لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan afooshaan gaaddisa Odaa, dhiiraa fi dubartiin teenya, ijoolleen dubraatii fi ijoolleen dardaraa, maatiin as jirtu hundinuu maatii afooshaa gaaddisa Odaa warreen taatanii fi kan keeysan jirreen, hawaasni keenyaa haara dhufe duuba, baga nagaan dhuftan. Salaamtaa islaamaa tiin gartee duuba isin simannaa. Salaamtaa Rabbi biraa taate, assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Guyyaan har'aan tanaaf duuba guyyaa seena qabeessaa, guyyaa hawaasni keenya gannarraa silaa akkana ta'uu qabu, gannarraa tola Rabbiitiin, dandeettii Rabbiitiin, Rabbiin nu mijjeessee har'aan tanaa asitti gartee duuba walitti dhufuu dandeenyee jirra. Bakka wanni hundulleen guutu jechuu baannu, haga tokko wayyaadha. Waan irra taree Rabbiin gartee duuba nutti haa guutu. Gammachuu fi gaddillee waluma cinaa deema. Akkuma har'a akkana gammanne kana, miseensa afooshaa keenyaa kan ta'e, obboleessa keenya kan yeroo dheertuu as wajjin jirru, Absalaam Mahammad, akkoo isaa kan biyyarraa fide ganama kana fayyaadhaan osuma jirtu, akkuma faxara wajjin nyaatanitti mataan kun dhukkubee mana hakimaa geessee du'aan addunyaa tanarraa godaantee jirtii. Rabbi rahmataa godhuuf. Allahumma rahamaa, yaa Rabbi gartee araaraniif, yaa Rabbi dilii isii xiqqoo gurguddoo hundarra kutiifi. Insha Allah yeroo nuti as gartee duba asii gammachuudha, qaamni keenya gama tokkoon gaddaa, nutillee wajjin gaddaatuma jirra. Insha Allah yoo Rabbi jee afooshaan akka dhuma qabaatan awwaalchii akkoo isaatillee yoo wanni hundi hundumaa jirti akkasitti beekaa jechuudha. Qoy, kan qabu. Duuba waliin dhufuun.